Kiyyaa tan immoo kiyyaa jechuudha. Haadha keessaniif abbaa keessan walitti deeme hasalu kiyyaan. Tirraafii kooti kiyyaan sooftii koo ture bar sooftii beektumti ishii birrii 3 isii ture anaaf. Akkam Ilmaan barbaadu. Ani azaaba filadha ijoollee kiristaanaa wajjiniin. Yoo Rabbiin sodaatte viidiyoo kana akka si bira gahan hundi kan kee share godhi. Yoo Rabbitti amanta ta'e, yoo Rabbiin sodaata taate. Ilaal, mucaan kun maal jette beeyte? An amantii muslimaa sirriitti hin jaaladha, ittiin amanaa. Garuu ammoo namni gartee bakka kanaan na gahaaru arraba ijoollee keenyaati jette. Dhageessanii? Yaa Rabbi, yaa Allah, ati nama koomantiin nama arrabsu, nama jechaan nama miidhu, ati azaaba sa'iir buusi. Yaa Rabbi, gadi garagalchiitii nuu waadi. Jechi ijoollee keenyaa kun abbaa fedhe haa ta'u, sibaabul muslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Nama muslimaa tokko arrabsuun faasiqummaadha. Faasiqa jechuun si galee waan isliminnaarraa gartee ala jiru jechuudha. Walii gallee? Inna alladhiina yu'dhuuna almu'miniina walmu'minaati bighayri maktasabu, warri gartii mu'mina dhiiraatii mu'mina shamaraa azaa godhan waan isaan hin dalaginiin, faqad ihtamalu buhtaanan wa ithma mubiina. Dhagayi. Namni sababa gartee kufrii mucaa kanatti taa'aru ijoollee keenya. Kalas namni wal jaallatuun ni jira, adda bahuun ni jira. Adda bahanii miti. Maal gochuu maqaa isiin gurbaa duraan jaallatu yookaan abbaa manaa isii duraa sana maal gochuutti kaaftan? Kalas isaafis Rabbi hadhiisuu fi waan dogongore, isiifis Rabbi hadhiisuu fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa in yatafarraqa yughnillahu kulla min sa'atihi, yoo gartee adda bahan hundaa'uu Rabbiin rahmata isaa keessaa ni qoodaaf isaanii. Hunda Rabbi badii isaanii hadhiisuuf. Maal gochuu maqaa kanatti kaaftan? Kan namni sababa kanaa gartee sababa mucaan kun akkana taatu namni gartee sababa ta'e, aboo Rabbiin jahannamaan si haa waadu, wallaahi alazim. Rabbiin si haa waadu. Dhagayi. Anaa miti kan si abaare, Rabbitu fala'anatullaahi ala zaalimiin jedhe, ilaal beeki. Abaarsi kan koo zaalimoota irra haa ta'uu jedhe. Manaa gabbaan naanoo maaluma si galchee nama arrabsita qoyeeti? Maaltu si galche? Ka fedhe haa amanuu, ka fedhe haa kafaru, abbaan fedhe waan fedhe dalagu. Maaltu si galchee jennaan abbuma fedhe maa gochuu arrabsita ati? Sababa ganda keetii, sababa gartee arrabni kan kee taakkuu tokko si keessaa dheerate, biyyi kabajamtuun kan gartee keessaa baate ati. Feetu Baalirraa, feetu Boolerraa, feetu Jimmarraa, feetu Arsiirraa, bakka feetee bahi. Sababa kan kee beeki. Biyyi arrabsamuu jiraate. Of eeggadhu yaa nama waa namaan jettu. Abbaa fedhii haa ta'u, jecha tokko gartee namaan jettee jennaan lafaa kaate, aboo Rabbiin jahannamaan si haa waadu, wallaahi. Gubadhu duniyaa fi akiraa. Nyaattee haaran galfatin, dhugdee haaran galfatin. Si haa waadu Khaaliqni. Of eeggadhu. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Namni Rabbiif guyyaa akhiraatti amanu yookaan waan khayrii haa dubbatu yookaan zim haa jedhu jedhan Rasuulli. Kiyyaa tan immoo kiyyaa jechuudha. Haadha keessaniif abbaa keessan walitti deeme hasalu kiyyaan. Tirraafii kooti kiyyaan sooftii koo ture bar sooftii beektumti ishii birrii 3 isii ture anaaf. Akka mucaa namaa arrabsu nan godhina. Akka ni nama biraa arrabsullee nan godhina. Isa jechuun anaaf sooftiidha, warri isin amma gooftaatti ilaaltanu. Isheen amma jala ciistee kan faree dhungattu. Hani jechuudha bexee koon dhungachiisaa ture. Bexee kan koon arrabsiisaa ture jechuudha. Isinii galtee, bexee kan koo arraabaa ture. Sooftii biteen beeku mana koo keessatti. Isinitti meera kanaan duratti. Isa jechuun nama bexee kan koo afaan isaatiin na arraabaa ture. Kanaafiyyuu deemee abbaa barbaade yaabbatee abbaa barbaade godhuyyuu ani ምንም አይመስለኝም። Irraa afaa kooti bar haamata tokko fayyaa akka sarraatenyaatti, akka abbaa manaatti, akka jaalallee haggale baabbaxee akka harmaammaseen jiraachise mana koo keessa. Dubartiin kun isiniif dhiira malee anaaf dubartiin akka dubartiitti, akka shaqaalaa kootitti ni jiraachisaa ture bar. Ka'ee kana fidi, ka'ee kana godhi, ka'ee kana godhi jedhaatan hazazaatan. Nan boo'ee fi bar namni akka isaatti azazee jiraadhu hin jiru jedheetani malee dhiirri guuteera bar. Namni akka isaatti ashkarakkaru hin jiru ka. Namni akka isaatti ofiin bushee jiraachisu hin jiru, kanaafan boo'e bar. Jaalala isaatiin hin boo'e isinitti fakkaata? Akka namni akka isaatti quccibi diggii. Roozaa jennaan bar waan nyaataa jiru urgufatee kaa'a bar. Akka abbaa manaa, akka an abbaa manaa ta'e, haadha manaa ta'etti.